Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. السير من مزدلفة، مزدلفة أرى gara Minaa yaa'u takkaayuu deemu. Wanni gaarin hoggaa Muzdalifa'atti halkan gama duraa dabarsanii halkan gamni boodaa seene. Namni lallaafan akka beeraa joolle'ee Minatti nama dura yaa'u, akka odoo rakkoon hin dhufne boollatti dhagaa darbataniif jecha. Ammoo namni jajjabaan Muzdalifa'atti hafanii takkaa hafeeti subii salaatee eegasii gara Minaa yaa'uu jalqaban. Duuba odoo gara Minaa yaa'anuu hoggaa bakka Quzah je'amtu gayan, bakkeen sun tulluu xiqqoo Mash'arul Haraam je'amtu, inni dhuma Muzdalifa'aati jira. Yoo namaaf mijjaaye ni koran, tulluu san gubbaa dhaabbatan. Yoo hin mijjaayin, yoo mijjaayin namni walitti rakkisee yookaa cinqatee tulluu san hin koru, maddii dhaabbata takkaa jala dhaabbata yookaa bakkuma dachii Muzdalifa'arraa isaaf mijjooyte dhaabbatee qibla'atti gara galee du'aa'ii Rabbi faarsuu, takbiiraa Allahu akbar jechuu, tahliila laa ilaaha illa Allah jechuu, kana hunda godhee akkasuma talbiyaa heddommeeyse. Waan achitti je'uun barbaadamurraa waan as deemu kana: اللهم كما أوقفتنا وأريتنا إياه فوفقنا لذكرك كما هديتنا، واغفر لنا وارحمنا كما وعدتنا بقولك الحق: فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Ma'naan isaa: yaa Rabbi, akkuma Mash'arul Haraam kana keessa nu dhaabdetti, akkuma isa ijaan nu garsiiftetti, zikrii tee hoggaa hunda siyaadatuu nu qunnamsiisi. Yaa Rabbi, akkuma nu qajeelchitetti nuu araarami, rahmata nuu godhi. Akkuma isiniifan araarama, rahmatan isinii godha jettee baallama nuu seentetti Qur'aana kee keessatti, jechi kee haqa dhuga'a, hoggaa Arafa'arraa dhangalaatan duuba Muzdalifa dhaabbattan, bakka Mash'arul Haraam je'amtu dhaabbadha'a, Rabbi zakkaraa, akka Rabbiin isin qajeelchetti kan san dura warra jallaterraa tayuu turtan, eegasii karaa. Namni Arafa'arraa gara Muzdalifaa jiguun yookaa yaa'un, isinis jigaa, araara Rabbirra barbaadaa, Rabbiin isiniif araarama, rahmata isinii godhaa. Rabbiin isa namaaf araaramu, kan rahmata namaa godhu jettee baallama nuu seentetti. Ammas du'aa'ii tana hogguma hunda, takkaa hoggaa hunda heddommeeysu'uutu gaari. Isin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. معنaan isaa akkan: yaa Rabbii keenya, addunyaa fi aakhiraa keessatti waan gaarii nuu kenni, azaaba ibiddaa jalaa nu baasi. Bakka tanatti, Mash'arul Haraam biratti, waan fedhu hunda Rabbi kadhata. Itti deddeebi'ee du'aa'ii waa hunda kadhatuun keessa jirtu filatee du'aa'ii godhata yookaa Rabbi kadhata. Salaata subhiidharraa hanga aduun bay'uu dhiyaattutti Mash'arul Haraam biratti Rabbi kadhatan. Ammoo hoggaa lafti iftee aduun bay'uu dhiyaatte, odoo isiin hin baane achirraa gara Minaa yaa'uu jalqaban. Isaanii naamusaa fi kabajaa jarjaruu dhabuu mul'isu. Talbiyaa, zikrii, du'aa'ii heddommeeysu'uu wajji. Ammoo yoo karaa argate saffisuu, miila fuudhuu ni qaba. Duuba odoo yaa'anuu yoo bakka Waadii Muhassir, laga Muhassir je'amu gayan, bakkeen sun hanga darba dhaga'aa takka bal'attii, dafaniiti deeman. Kuffaaratu dur bakka san dhaabbatuu ture. Isaanitti fakkaatuu didda'aaf ceena. Gariin ulama'aa akki je'u, wanni bakka san hoggaa gayan, takkaa hoggaa bakka san geenye miila fuunuuf, arba Habashaan Ka'baa jiysu'uunii oofutu achitti dhoowwamee, balaan achitti itti buute. Arbaa fi ashkarri Habasha'aa kan arbaan deemu achitti dhumee, balaa akkasii soda'aaf ori'an je'an. Haa tayuu yaada kuffaara khilaafu'uuf saffifna je'uutu irra jabaadha. Maalif arbi Habasha'aa achi hin geenye, odoo harama hin seenin fuullee Arafa'atti dhume. Eega lolaya san dabree suuta deema. Layni Waadii Muhassir je'amu kun lafa Muzdalifa'arraayii miti, ammallee lafa Minarraayii miti, inni isaan lamaan jidduu jira. Duuba hoggaa bakka san dabre karaa jiddu'uuti deema. Karaan sun boolla guyyaa iidaa dhagaa itti darbanitti nama geessa. Isiin boolla gara Makkaa as aantu. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takka na yaadadhu.